Jal'ifnaan sodaasise gorsa ta'uu qaba silaa akki wayyaanonni taate lubburraa dantaan qabnu amantiin tuntuqamte seenaa san seeni dagatte horii gaafaaf eegee hin qabne yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenne. Dhiibbaa mootummoonni Habashaatiin kanarraan ga'ee ture Teedroos irraan jalqabaa nama rabbiin abaare muslima duguugaa mana tokko waliin qabee ibiddaan gubuu ture. Wanni garaa koo na mure warra osoo gubatutiin fi irratti sabbare biyya teenya dura muslima akkanaattu ture. Kanarra faashinni Awurooppaatiin irraa nu uggure. Aduwwiin nu tuffatte har'a nu nyaatte sareen abbaan daa'ima nyaate bilma afaan mi'aawure. Uumammaa isatu jiru maanguddoorraa hin bare. Diin irra ciniinnate fuula rabbii isaa sare. Yoo namni lama wal lole muslima badii mure. Muslima ta'uu malee badiin qabu mukkure. Jara maaliif komannare abbaa akkanaattu hore. Nama seenaa hin qabne faarsa warri seenaa quba hin qabne. Yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Alhamdu yaa ilaahii rahmata keetiin as وعليكم geenne. السلام ورحمة Laka الله alhamdu وبركاته. yaa ilaahii tola سينا keetiin سينا har'a geenne. Waa سينا شير قد بارك hundaa'uu الله فيكم. sirra keenne. Yaa rabbi mee nuti hin dandeenye. Yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Mootota Habashoota keeysota gorsaan isaanii gaafa aangoo fudhachuudhaaf kakuu isaan raawwatanii muslima dhabamsiisuu wanni isaan kakatanii. Diin rabbii hin dhabamne isaan eessa jirani diin abbaa jabaa qabaanii eeggata rabbiini mootii gara jabeeyyii duraan foortii isaanii har'a nurra dalaguu وعليكم diin السلام abbaa ورحمة isaanii الله وبركاته. haasawa Teedroos haasawa warri سينا sammuu سينا fayyaa hin qabne yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Teedroos muslima hedduu ibiddaan dhabamsiisa duguuggaa muslimtoota kan seenaa Teedroos keessa muslima walitti qabee jaarsaa fi dargaggeessa daa'immaniif dubartii mana waliif fuursisa muslimni kun baqatee guyyaa'ee biyya keessa kan garaa koona gubee keessa muslima ollaa keessan irraa fageessa akka ijoolleen teessan lamee waliin hin taphanne yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Hammeenyi haala Teedroos kan daangaa bira kute duraan Ingiliiz wajjii waltahii cimtu turte Teedroos irraa xalayaan Ingiliiziif barrooyte. Ingiliiz ergaa isaa deebisaa malee dhiifte sababa sanaaf faranjiin hedduun hidhatti galte lammii toonaa baati jettee duraan kadhachaa turte boodarra itti duulte isaaf شير irraa قرا شير quban قرا بارك qabne الله فيكم. yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Laka alhamdu yaa ilaahii rahmata keetiin as geenne. Laka alhamdu yaa ilaahii tola keetiin har'a geenne. Waa hundaa'uu sirra kenne. Yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Yaa rabbi وعليكم mee السلام nurran ورحمة kaayi الله وبركاته. ادخلوا ادخلوا ادخلوا. Walii galte Ingiliz Teedroos jala Yohaannisiin bitatte. Yohaannis karaa taate jarri Magdalaa galte biyyi Tigraay gaafatan Yohaannis jala turte. Waraanni Teedroos kophaa dhiisee biraa baqate. Teedroos rifatee aaree ifiif galaafate. Nama akkanaaf faarsa warri waa hin qaanfanne. Yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Yaa rabbi mee nurran kaayi maa nuti hin dandeenye. Namni haa dhufuuti namaaf share godhaa kalimaa كلمتين ثلاث كلمات أربع كلمات dubbii gaggabaabduu wahii jennaa jechaadha waan guddaallee miti akhlaaquma kennaa fi akhlaaqa gartee islaamummaan qabdu isa jedhurraa jechaadha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بفضله تدوم النعم والصلاة والسلام على خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى السلام أما بعد أحييكم بتحية الإسلام. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام فسلام الله عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan tiyya, baga Rabbii walitti nu deebisee. Bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbi isinirra haa jiraatu isinin jecha. Dhiitii dhiinsitee aduu tanaa dhiinsa gartee milkii Rabbiin isin haa godhu. Ka dhiiraallee, kan shamaraallee, ka sheekaallee, ka manguddoollee, hundi keessanuu bakkuma jirtanitti obboleeyyan fuula Rabbiiti. Nama Rabbii jecha wal jaalanne hundi keessanuu ilaala teennee wal argaa jirra, sagalee wal dhageenna. Zaahiraa miti kun, fotokoppiidha jecha. Fotokoppii malee namni zaahiraa wal argan jiru jecha. Ilaala teennee akkuma wal jaalannu kanatti, akkuma waliif rifannu kanatti jechaadha. Nama gartee karaa Rabbii keessatti wal jaalatee gaaddisa arshii jala dhaabatu Rabbiin nu haa taasisu hunda keenya jechaadha. Ebaluun gartee nama tokko yoo jaalatan gartee itti himuun barbaachisaadha jecha. Ebaluu tokko yoo tokko nama tokko Rabbii jecha jaalattee jette, ani abboo Rabbii jecha si jaaladhaa jettee itti himuun haala shari'aatii jecha, obboleeyyanti. Kanaaf obbolummaan Rabbii, Rabbiif jecha wal jaalachuun, تحابا في الله اجتمع عليه وتفرقا. Guyyaa qiyaamaa سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa gartanii gaaddifni hin jirre gaaddisa Rabbii malee, gaaddisa Rabbii kennaa malee, nama torbaaf hin gaaddiseessa jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Torban san keessaa warra gartee karaa Rabbii keessatti wal jaalatee, Rabbiif jecha wal jaalatee jecha. Ilaalaaf obbolummaan gartee Rabbii waa hedduu qabdi, obboleeyyantii. Tapha isinitti hin fakkaatin jecha. Abba feete jaaladhu, ati intala takka jaaladhu, gurbaa tokko jaaladhu, asaasni gartee Rabbiif jecha jaalachuu. Namni tokko jaalala gartee fedhii isaatiif jaalala, jaalala fiqirii ka jedhan sana jaalata. Tokko ammoo jaalala obbolummaa, Rabbummaa jecha abboo nama san gartee hin jaaladha jedha. Yoo haala maadaama haala gartee ati keeyirra jirtun jecha, haala namni sunis keeyrii dalagu takkaan wal arguun keessan la'alla waan shakkii hin qabne. Kun Rabbiin gartee waadaa seene jecha. Guyyaa qiyaamaa namni wal jaalatu yookaan qiyaama gabrichi nama jaalatu waliin kaafama jedhe nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه. Duuba nama jaaladhu waliin eenyuun fa'a jaalatta? Aayishaa, Khadiija, dubartoota gartanii rasuulaa, أمهات المؤمنين, sahaabaa rasuula Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه, tagartee maqaa isaanii dhageette, tagartee rasuulatti amante, tagartee islaamummaa tanaaf gartee fidaa diinii taate hundaa hin jaaladha yoo ka jettu taate, isaan waliin kaafamuun gartee shakkii hin qabu jecha jara. Kanaaf nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه tokkoon keessan nama jaalallee godhatu haa laalu jedhe. Maaliif jennaan, namni guyyaa qiyaamaa nama jaalatu waliin kaafamu, obboleeyyanti. Nama zinaa godhullee yoo jaalatte, nama zinaa godhu waliin gaa'e. Ka horii eegullee, ka ibaadaa Rabbii hin qabne, kama horii eegu bara, ka miila ofiituu hin dhiqanne, ka qeensa ofiituu hin ciranne, ka gartee mataa ofiituu hin haadanne, kana jaalattee jennaan. Amma dubartiin takka takka jechaadha, dubartiin takka takka abbaa mana isii maaliif jaalatti? Qotee itti galcha, ibaadaa hin qabu jecha, hin facaasa, hin dalagata, namni akka isaatu hin jiru, hin dalagata, akkana jedhan, na qallabaa jira, anaa jecha qilee bu'aa jira, ibaadaan Rabbi hin jirtu jecha. Wal cafaa cafariitumaan bulanii ilmaan tana gartee akkuma dhalchanitti dhalchan jecha, obboleeyyanti, ka xahaaraan keessa hin jirre jecha. Maaliif gartee jaalati? Duuba waan gartee gara duniyaati. Eenyutu gartee, eenyumatu abbaan manaatiif haati manaa ibaadaa Rabbii irratti wal kakaasanii, wal rifachiisanii waliin oodan? Mee dhugama isinitti himaati, eessa jira firaashni hadhunu irra ciifnu kun? Algaan gartanii haati manaa fi abbaan manaa irra ciiftu kun bor nama lamaaf saabida hin ta'u, hundee hin ta'u jecha. Tokko irraa deemuu danda'a, takkaa isitu gartee deema. Gaafa san manni onatti hafa, inni gartee jaartii biraa ol galfata. Takkaa gartee isa onnaa hafa, isiin jaarsa biraa ol galfachuuf atu ka biraattu dhaalaa jecha. Jiruu duniyaa gabaabduu tanaa jecha, tagartee osoo waliin nyaatan, osoo waliin dhugan, osoo waliin rafan addannaa baaftanaa jecha, waan guddoo san dhabuun kasaaraa jecha. Kanaaf Nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi tokkoon keessan nama jaalatu, nama hiriyyaa godhatu haa laallatu jedhe. Yaa obboleeyyan tiyya, jechi rasuula rabbii sobaa miti, kijibaa miti jecha. Huwa saadiqul masduuq. Ashraf al-khalqi salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi as-saadiqul masduuq. Dhugaa dubbataadhallee dhuga oonfamaadhallee jecha rasuulli rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Wanni inni jedhullee dhugaadha, dubbiin isaallee fudhatama qabdi jecha. Wamaa yanxiqu anil hawaa. Wasalaamu alayhi fedhii lubbuu isaa irraa hin dubbatu, waan rabbiin ajaja itti kenne malee jecha. Isinii galaame. Duuba maarree eega rasuulli rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi nama gartee jaalattan gartee maraxadhaa karaa godhadhaa eega jedhe, nama gartee hiriyyaa godhannu, nama jaalannu jaalachuun kun bara jaalala amma akka bultii kanaa miti. Ka bultiituu gartee dhugaadha jaalattu malee, amala isaa laaltu malee itti heerumi sin godhu jecha. Hin ta'u jecha. Duuba namni tokko, dargaggeessi tokko ka waan qareen akalaqa qabu jira. Ka ibaadaa rabbii irratti guddate. Hintalli takka ta aliifa dhaabaa hin beekne, ta aklaaqa qabdu jira, ta gartee diin beektu jira jechuun tarbiyaa rabbii isii tolche jecha. Nama hamachuu hin beektu, nama arrabsuu hin beektu, gidduu namaa addaan kutuu hin beektu, salaata dhiisuu hin beektu, soomana sunnaaf waajiba dhiisuu hin beektu, sadaqaa dhiisuu hin beektu, zakaa dhiisuu, zakaa baasuu hin diddu. Kana maraa gartanii duuba akhlaaqummaan gartee akkana. Imaana namuma sheekaa bichaaf hin kennina isin. Imaana rabbiin bakka ofii fedhe kaaya jecha. Malee imaanni waan beekamaniif argatanii miti obboleeyyanti. Imaana waan rabbi namaa kennu. Imaanni bareedumaaf nama keessa hin taa'u. Imaanni guddina ati dheeraa, ati gosa akkanaati, ati ardaa akkanaati, ati bareedduu, ati fokkattuu hin jedhu imaanni laa. Imaanni maraattuu keessa illee hin maali, hojii rabbiiti. Hojii rabbii rabbiin bakka ofii fedhe kaayata malee simaa gartee asii iyyu kana gartee si keessaa mulqee dhugama bara imaana hin qabnu. Sahaabaan kaleessa rasuulli rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi gaafa Abdallah ibn Abbaas moo Abdallah Usmaan aayaa gartanii narratti qara'e, hin dagadhe amma, sahaabdicha san Qur'aana irratti qara'e, fakkeeyfa izaa ji'ina aayaa san gartee suuraan isaa keessaa itti qara'ee jennaan maal jedheen? Hin booye rasuulli rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Waji'inaa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa jedhe. Guyyaa qiyaamaa hundi namaatu gartee ragaa walirratti baha. Warri gartee ragaa ummanni Muhammad jecha ummata asiin duraatitti ragaa bahan jecha. Hamzatu Abdul Muttalib, Usmaaniin fa'a, sahabaa gurguddaa kana warra asiin duraa jecha waan amma gartanii ummata asiin duraa hin agarre ka akka ummata Nuuhii, ummata Luuxii, ummata Huud, qawmii asiin duraa kitaabuma rabbii kana keessatti argine malee seenaa jaraa malee, jarris seenaa nabiyyanaa Muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi akkuma Yahudaan gartee Tooraatii fi Injiiliin keessatti argaa turan, nutis gartee Qur'aan rabbii keessatti rabbi waa mara mustaqbalaa fi maadii fi gartee waan dhufuu fi waan tareellee rabbi dubbatee jira jecha Qur'aana keessatti. Maa farraxnaa fil kitaab, wa takka hin hambifne jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti, huma takka illee hin hambifne jedha. Duuba tamassuku kitaaba Allahi wa sunnati nabiyyihi salawaatu rabbii wa salaamu alayhi, kitaaba rabbiitii fi Qur'aana rabbii, hadiisa nabiyyii rasuula rabbii, sunnaa rasuula rabbii qabadhaa jecha obboleeyyanti. Imaanni akkuma reefu isin jedhe bakka ofii fedhe rabbiin kaaya malee gosummaa fi jalbaaba uffatteef sirraa hin deemu jecha. Amaamaa uffattee fi areeda filteef sirraa hin deemu jecha. Fakam qaari'in, meeqa kami ka gartee ka qara'u gartee ijji isaa gartanii qaxraa gartee takka hin baafne himuu malee. Meeqa kami gartee ka osoo himu gartanii hujirra oolchuu dhabe jecha obboleeyyanti. Meeqa kami laala. Duuba imaana naa kenni yaa rabbi, imaana naa kenni yaa rabbi, imaana naa kenni jettee kadhatta jecha. Maaliif gartee imaanni qalbii keessa si lolla'e? Noo'eeni waa lama jecha. Qalbii teennatu waan biraatiin xabba'ame, waan biraatiin ashagamte jecha, akka imaanni gartee isitti hin geenne qalbiin teenna waan biraatiin guute. Namni lamatu obboleeyyanti. Duniyaa tanatti lamatu jecha. Akkuma gartee bool'oon gartee lamaa ilmi namaallee lama jecha. Tokko ka keeyrii dalagatee duniyaa tanarraa Rabbiin wal gahu. Tokko ammoo ka gartee badii dalagatee badii saniin gartee baatee Rabbiin wal gahu jecha. Lamaanuma kana. Akkuma qabriin lamaa jecha. Alqabru qabraan immaa rawdatun min riyaadil janna wa immaa hufratun min hufarin naar. Lamaanuma kana jecha. Ati ummata kamirraa tahuu hedda xayyib duuba. Ummata warra badii hordofu ka asirraa hadraa dhahee ishilulululul jedhee gartee iyyu kanaa waliin si kaasuu hedamoo sheeka gartee kalimaa takka imimmaan waliin taqwaa waliin sodaa Rabbiin kushuu'a waliin dubbatee yeroo hedduu gartee yoo isa laaltu akhlaaqummaa irratti agartu ka gartee asii peejjii kana naa guddisaa jedhuu miti bara ka yuutuubii kana naa guddisaa jedhuu miti bara kalimaa takka kalimaa takka gartee ta isa kalimaa irraa baatu nama hikmaatu jira bara. Hikmaa jechuun waa himanii qobaaf miti, gartee nama Rabbiin hikmaa itti kenne jira. Namni jecha isaa fudhatu ka gartee sababa isaatiin namni gara diinii deebi'u jira jecha. Beekumsa akkasii hedduun keenya hin qabnu jecha. Wanni nu irraa dubbachuuf deemnu haala kamiin gartee nama islaamummaan ala jiru gartee ofitti waamuu dandeenya? Ufiifuu ufii teennaafuu akka akka jirraati. Ufii teennaafuu akka ruumichaa wal nyaataa jirra. Ufii teennaafuu imaama hin qabnu, hooggana hin qabnuuti. Namuma tokko gartee evidensii kamiin yookaan ammoo ragaa kamiin qabatamaan gara islaamummaa tanaatiin waamuu dandeenya? Yaa obboleettiitii, ati gartee intala kaafiraa waliin dalayda. Yaa obboleessa kiyya, atillee ijoollee kaafiraa waliin dalayda. Islaamummaa tana ufii keessa jirta malee mi'aa isiin beektu jecha. Baraa namni tokko jecha. Qiimaa Rabbi, sadarkaa Rabbi sii kenne, darajaa Rabbi sii kenne, fadlii Rabbi sirratti oole baattee deemta malee كمثل الحمار يحمل أسفارا ka jedhan san, akka harree daa'ima baattee deemtu waan isiin gartee baattu kana hin beektu jecha. Baraa harreen daa'ima baattu osoo gartanii mi'aa daa'ima sanii ka beektu taate silaa gartee gafuutee ofirraa nyaatti jecha. Isinii galaami? Laakiin garuu nuti islaamummaa qabna, akkana akkana jennee gartanii haasayaa oolla malee, jara kenna, wallaahi islaamummaan ala jirra. Yaa obboleettii ata shamara, aklaaqa tolii, diinii baradhu, diinii baradhu. Ummanni si bira kute jecha. Ati asii homa agarte poostii godhatumaan ol sa'a 24 Facebook irratti ol bahee poostii homa agarte share ka kolfaallee, ka gartee si boochisullee, ka akkasiillee, homa agartanii homa agarte share godhi. Waan gartee qiyaamaa itti ragaa sii qabuuf, waan gartee ragaa sii bayu, waan ragaa sitti bahullee addaan baafadhu jecha obboleeyyattiiti. Ummanni ammoo kute. Ummanni qaata Qura'aana qara'ee Qura'aana buuse. Ummanni gartee Qura'aana buusee gartee hadiisatti taree jira. Kitaabu toohidiin qara'ee, arba'iina qara'ee, usuulu salaasaa, buluuga qara'ee, riyaada taree jira. Kutte jecha ijoolleen shamaraa gariin. Kuttee jirti. Anaaf si ammoo gartanii suuraa tokko guyyaa 2 irra oolaa, guyyaa 3 irra oolaa, eessa maarree janajjana nu dage jecha. Janajjana nu dage. Waan silaa gartanii si fayyadu dhiiftee waan sin fayyadne jala deemte jecha. Subhaanahu wa ta'ala. من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. السعادة هي في القرآن، السعادة هي في الإسلام. Wanni isin beekuu qabdan, qananii fi gartee durummaa fi hiyyummaalleen islaamummaa keessa jirti. Hiyyummaan, namni islaamummaa qabate hiyyeessa iyyuu hin jedhamu. Hiyyeessa hin jedhamu. Durummaa barbaaddu, islaamummatti deebi'i. Imaana barbaaddu, ijoollee gaarii fi jaartii gaarii barbaaddu, jaarsa gaarii barbaaddu, gara islaamummaa deebi'i. Wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi, yoo kanaan ala taate ما تفوز أبدا, hin milkooytu, hin yaadin. Kanaaf yoo Qura'aana dhiiftee gartanii gara feete deemte, القرآن شاهد لك أو عليك. Qur'aanni حجة لك أو عليك. Takkaa gartee ragaa sii baya, takkaa ragaa sitti baha. Qur'aanni hedduun keenya manaa qabna jecha. Hedduun keenya algaa dura kaahannee manaa qabna jecha. Laakiin garuu subhaanahu wa ta'ala wayta lafaa kaanuu fi wayta rafnullee jecha. Wayta lafaa kaanuu, wayta rafnullee. Qaddamsinee moobaayilaaf qura'aanni osoo ol bira jiru moobaayila san lafaa fuuna jechuudha. Eenyu WhatsAppiin naa barreesse? Eenyu Messengeraan naa barreesse? Facebook jalatti eenyu koomentii kenne? Eenyu fa'a waa poostii godhe? Akbaar shunuu jedhaatuma maaltu jira hadha maal keessatti maaltu jedhamaa oole? Kana hojiin kenna jecha. Ka Rabbiin qura'aana gartanii fuudhaa yoo gartanii naan haasahuu barbaaddan qura'aana Rabbii gartee qura'aana qara'aa ka Rabbiin kenna jedhe gabaa biraa keessa jirra jecha nu. Gabaa biraati gabaan nu keessa jirru jecha. Ittaqillaa. Rabbii keessa sodaadhaa. Duuba nutuu akka akka jirra akkamitti haala kamiin islaamummaa kanatti nama waamuu dandeenya? Islaamummaa kana obboleettii tiyya shamara ta si bira jirtu mucattima kiristaanaa ta waliin dalaytu tan haala kamiin ati gartee abbaa feete waliin haasoyta suuraa kee fuudhanii poostii gara biraatitti godhan ati akkamitti haala kamiin gartanii nama amansiiftee teetii imaana qabaattee teetiifuu akka akka jirta gizee kaan qarqara dhaabattee qilee buuta gizee kaan ammoo qilee si baasan jecha haala kamiin maal sirraa barata? Uffata sirraa laala namni. Haasawa sirraa laala namni. Adeemsa sirraa laala namni. Duuba gartanii islaamummaa Rabbi nuu kenne tana ka alaa gartee sitti hawwaa osoo gartanii meeqaa meeqa Yahudaan akka islaamummaan guddattu hin feetu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laakiin garuu diin ol taha malee diin ka Rabbiiti. Rabbi abbaa fedheef kennallee jedhe abbaa fedhee kennee abbaa fedhe dhooggadha jedhe. Kanaaf isa sii kenne kana laali. Haala kamiin gartee nama islaamummaatti waamta? Hintala takka ta'e islaamummaa qabatte ammoo akkamitti amansiiftanii? Akkamitti gartanii diin barsiiftanii? Maal sirraa baratte? Amala akkam baratti? Namni tokko mee amma laala amma hedduu gartanii gaafii hedduun naa dhiyaata jecha. Namni tokko jecha hintala takka gartanii mucaan tokko yoo sallamsiisee jedhe fuudhuuf sallamsiisa jireenya waliin oofachuuf jecha. Islaamummaa gartee barsiisuu dhiisa. Bara islaamummaa barsiisuuf kana achuma lafa kaa'a jecha. Sallamsiisee jaalatee maaliif osoo isiin gartee nama fokkattuu taatee islaamummaa qabatte atama diinima kee oofadhu islaamummaa matee jabeeffadhu irraan qabuuti. Intala bareeddu eega isiin gartanii islaamummaa seentee jette fuudhuun duratti isu jecha. Fuudhuun duratti ulaagaa gartanii salaataa barsiisu jecha. Arkaana islaamaa fi shuruuxa salaataa, waajibaata salaataa, sifaata salaataa, nawaaqida wuduu'aa barsiisutu gartee caala jecha. Yoo teetii hin beekinoo haala kamiin intala tana fuudhuu dandeettati? Isiin ammoo gartanii haala kamiin nama wallaalatti heerumuu dandeetti? Ka qara'e hoo? Namnummaan qara'e gartee kan intala takka sallamsiisee fuudhu jireenna waliin oofachuuf immoo diin isin barsiisu yaa jara kenna. Abbaan daa'ima gartee nyaateef ilmi afaan hin mi'aawu maal jette sila Oromoo akkasi. Isii qara'eef dura gartanii isii waan salaataa barsiisee isii gartanii gara bultiitti harkisuu caala jecha. Hedduu namaa ka agartu dubartiin takka islaam ta'e jennaan kalaas jala fiiguu jammaran jecha. Anas si fuudha akkas taha akkas taha akkas taha kanuma bakka kalaas. Tiitiifuu ulaagaa islaamummaa hin guuttanne. Nama ulaagaa islaamummaa guuttatetu nama gartee silaa gartee reefu irraa bari'e nama reefu qulqulluu ta'e jecha. Qulqulluu tahee as bahe jecha namni gartee kufrii keessa turee Islaamummaa seene qulqulluudha islaamummaan gartanii waan asin dura taree jedhu haayxuudha jecha irraa haayxe jecha waan fedhe maa hin dalayne waan fedhe maa hin dalayne gartanii haayxee jirte jecha eega gartee islaamummaa seene akka nama hajjii godheeti namni islaamummaa seene tokko jecha namni hajjii godhe ma'asiyaan gartanii waan deyni namaa hin tahiniin duuba irraa harcaati jecha yoo san booda hajjiin boodatti gartanii ma'asiyaa irratti uumamaa deemti. Namni islaamummaa seenillee akkasi jecha maasiyaarraa qulqullaa'ee eega islaamummaa seene yoo badii dalage badii santu irratti kataba malee achi duraa irratti hin katabamtu jecha. Obsa qabna. Nama tokko amansiisu sabrii qabna. Dandeettii hoo qabna. Tooftaa itti beeyna siyaasaa itti beeyna. Ebaluun itti waamuu miti hintali tun. Ebaluun lafa jala nama tokko gara islaamummaatitti waamuun duratti waan islaamummaan qabdu quubsi akka inni lamuu of duuba hin deebinetti. Dhageessisi afaan inni barbaadeen afaan inni beekuun gartee jala deemiitii gartee itti himi. Ulamaa'iin gartee ulamaa'ii Arabaa kana keessatti jechaadha. Hedduun gartee Afrikaa kana keessa deemanii biyya adda addaa biyya diin hin dhaqqabin jecha. Biyya diin hin dhaqqabin gartee geessaa turan jecha wallaahi. Ajaa'iba bara. Anaafati ammoo gartanii social media kanatti uhumaa walitti himamaa jirra malee namoo tokko nama kiristaanaa tokko gartee amansiifnee amaama rabbiititti gartee sababa saniin rabbi jahannamin jalaa si bituu danda'a. Qabdaa namoo akkasii jecha. Kanaaf obboleeyyan tiyya amala gaariidhaan akhlaaqa gaariidhaan nama gara islaamummaatitti haa waamnu jecha. Nama gara islaamummaatitti haa waamnu. Mee sahaabaa wayii seenaa isni haa himu. Sahaabaan banii Haniifaa irraayi yuqaalu lahu Thumaama Sumaamaa jedhama maqaan isaa sahaabaa kana jecha. Sumaamaa. Duuba Sumaamaan kun gartee qabanii isaa kana hutubaa gartanii utubaa masjiida tahetti hutubaa masjiidaatti hidhan jecha utubaawwan masjiida keessa jiru kana keessa hutubaa tokkotti hidhanii jecha sumaamaa kana hidhanii jennaan sahaabatu qabe jecha rasuulli gartee itti bahee faqaala maa indaka yaa sumaama maaltu si bira jira mee haasayi jedheen Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbi akkaataa tooftaa itti nama amansiisu meelaa Rasuula Rabbii salawaatullah aklaaqa inni ittiin nama amansiisu aklaaqa inni ittiin nama waamu meelaa Rabbi sodaadhuti mee maaltu si bira jira sumaamaa jedheen wanni na bira jiru yaa keyrii malee hin jira yaa Muhammad jedheen yoo gartee kana ajjeef taate nama nama ajjeese dhiini kiyya hin kafalama jedheen yoo kana ajjeef taate yoo gartee ammoo tolta narratti oolte ati yoomuu hin shakkaramtaa Yoo ammoo gartee duniyaa feetee jette waan barbaadderraa na gaafadhu jedheen qabeenya yoo feete. Sadiin kanarra fidee bara. Rasuulli Rabbi ammoo homaa mee maaltu si bira jira jedheen. Ilaala ashraf alkhalqi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Hidhanii jecha hidhanii hutubatti harka akkana duubatti hidhasanii jecha guyyaa sadi bule. Dhageeffadha akkaataa itti nama amansiisan obboleeyyanti. Akkaataa islaamummaa tana keessatti nama sabrii qabu ilaala. Yoo gartee ofii achi utaaltee as utaaltee kaan arrabsaa kaan nyaataa kaan dhiittaa kaan nyaattaa ammaa ardaa qullatti hafta akkuma harreen jedhan san kaan xaxxee yoo jette namni akhlaaq kan maan ati bira jirtu kan maan ati islaama jettee islaama sin jedhee atis islaama jedhee si hordofaa sin jedha akhlaaq kan qabu sin jedha ka biraa hoo akkam ta'a duuba akkam ta'a duuba maaltu si bira jira mee jedhee Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi gaafatee jennaani indii khayri yaa Muhammad ana khayrii malee wanni takkaa na bira hin jira hamtuun takka illee na bira hin jirtu yoo kana ajjeef taate nama na ajjeesuu keetiif dhiini dhiigaan kafalama jedheen yoo ammoo toltuu narratti oolte toltumaan sii deebi'a jedheen hin faarfamta. Yoo ammoo duniyaa feete duniyaa tanaaf yoo yoo qabeenyaaf na qabde jecha bara waan irra barbaaduuf namni tokko bara hawaala nama buusisuuf amma hawaala nama buusisitu waan adda addaa sirraa fudhachuuf mallaqa haganaa fidi mallaqa akkuma amma itti wal godhaa jiran jecha feesbuuk kanarratti akkuma gartee namni itti wal xiqqeessaa jiru akkunuma kana ka biraa soqinaa isin yoo kartee ka ammoo duniyaa ka barbaadu taate waan barbaadde gaafadhu jedheen. Fataraka hattaa kaana algad rasuulli rabbi wa takka ittiin dubbanne duniyaallee sirra hin barbaadu ati na haa galateeffachuullee hin barbaadu na ajjeeftee gartee si ajjeesee dhiiga namaatiin illee baasuu hin barbaadu jedhee rasuulli wa takka hin dubbanne jecha rasuulli rabbi birumaa bahe akkusumatti dhiisee haga borum taatetti akkusumatti dhiisee birumaa deeme jecha osoo deebii tokko hin deebisniif jecha eegasanii itti deebi'ee guyyaa borumtaallee mee maaltu si bira jira yaa sumaamaa jedheen Rasuulli Rabbi salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Akkuma kaleessiin jedhe san jedhee Rasuulli Rabbi laal usumamaa hadhallee akkuma kaleessiin jedhe biraa na bira wanni takka hin jirtu yoo gartee tola narratti ooltee jette ati yoomuu hin faarfamtaa. Ati yoomuu hin faarfamta jedheen yoo ammoo gartee yoo gartee waan irra barbaaddellee akkusuma jedheen hadhallee Rasuulli Rabbi fatarakahu hattaa kaana ba'dul ghad. Haga guyyaan gartee sadaffaa ta'utti rasuulli rabbii hin dhiise ammallee. Ilaali mee hikmaa keessa jiru ilaali rabbi sodaadhuti. Gaafa gaafa rabbiin hidaayaa sii kennee jedhe wallaahi namnummaan tokkollee of duuba si deebisu jecha. Gaafa rabbiin nuura islaamummaa tana sii ibsee jedhe. Dhugaa islaamummaa tana gaafa sii mul'isee jedhe. Abbammaan fedheyyuu abbammaan fedheyyuu gartee of duuba sin deebisu jecha. Ammallee gaafatee rasuulli rabbii Faqaala yaa Sumaama maa cindak maaltu si bira jedhe jedhe maaltu si bira jira yaa Sumaama jedhee rasuulli Rabbii gaafate jecha maa qultu laka homa siin jedhe sani Homa siin jedhe santu na bira jira, haarawan qabu jedheen. Ixluquu, gadi dhiisaa jedheen sahabaadhaan. Fukkuu, gadi dhiisaa baasa. Sumaamaan faxalaqa. Sumaamaan ofirraa deeme jecha gadi dhiisanii. Ilaa naklin qariibin min almasjid. Gara mazraa wahiitu jira, ashaakiltii wahiitu jira, laga wahiitu jira. Bakka san dhaqee faqtasala. Laal, masgida wa takka osoo hin dubbatin Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi gadi dhiisaa sahaabaadhaan irraa hiikaa haa deemu jennaan ofirraa garagalee ofirraa deeme jecha. Nakala wahiittu bishaan keessa jira. Achi dhaqee masgidatti kaluudha jecha. Nafa dhiqate, faqtasala. Nafa dhiqatee thumma dakhala almasjid. Eegasanii masjidatti deebi'e jecha. Kanaaf namni tokko islaamummaa qabachuun nafa dhiqachuun sharxii miti jecha. Awwalatti haala kamiin, haala sadii hin dhiqachuu qaba. Yoo janaabaa ofirraa qabaate dhiqachuu danda'a. Dubartiinis yoo heeydii fi nifaasa qabaatte, dubartiin islaamummaa qabdu takka yoo kan ofirraa qabaatte dhiqachuu dandeetti. Yookaan ammoo gartanii islaamummaa seenuuf gartanii nafa dhiqachuun sharxii miti jecha. San booda illee dhiqachuu danda'a. Duuba dhiqatee deemee jecha, deemee dhiqatee ay deebi'ee masjida seenee faqaala ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Shahaadaa qabate jecha. Rabbiin malee gabbaramaan hin jiru, ati ergama Rabbiiti jecha ragaa bahe jecha, subhaanahu wa ta'ala. Laal mee waan inni dalage. Sumaama maal jedhe? Yaa Muhammad, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, ka fuulli isaa akka gartee ji'a gartee guyyaa 15tti ifu. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa Rabbi, ummata isaanii yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, ummata isaanii yaa Rabbi nu godhi, yaa Rabbi, yaa Allah. Wallahi ma kaana ala al-ardi wajhun abghadu ilayya min wajhika jedhe. Yaa Rasuulallahi, yaa Muhammad, wallahi duniyaa tanarratti yookaan ammoo ardii tanarratti wajhun abghadu ilayya, fuulli ani jibbu gartee irra jibbamaan fuulaa wajhuka jedheen, fuula keeti jedheen abbo, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, ashraf alkhalqi. Waan inni jedhe ilaalme. Irra jibbamaa fuulaa duniyaa tana keessatti fuula keeti yaa Muhammad jedheen. Faqad asbaha wajhuka ahabbu alwujuhu ilayya jedheen abbo. Gaafa islaamummaa hin seenin, Allahu akbar, Allahu akbar, gaafa fuulaa duniyaa tanarratti gartee fuula keeti, asbaha wajhuka ahabbu alwujuhu ilayya jedheen. Irra bareedaan fuulaa, irra kabajamaan fuulaa, irra mi'aayaan fuulaa gara kiyyatti hadha fuula keeti jedheen abbo. Eega islaamummaa seene waan jedhamee ilaal. Imaana gaafa Rabbiin hidaayaa samaawaa torban keessa lallabee Rabbi hidaayaa sii kenne, abbaan tokko yoo duuba deessee deebisuu hin danda'u jecha. Rabbi Rasuulli hikmaaf bara akkasitti hidhe, hikmaaf akkasitti hidhe jecha. Akkatti islaamummaa sabrii namaa kennu ta'e ilaala. والله ما كان من دين أبغض إلي من دينك يا محمد. أما اللي مال جدين؟ والله الرجب ديني جد، الرجب ديني gara kiyyatti diin islaamummaati jedheen. Diin kee kana ka ati ittiin deemtu kana. Laakiin ammoo hadha ahabbu diin ilayya jedheen. Diin kee hadha gartee caalaa diinii maraxamaa diinii tahee gartee gara kiyyatti mul'atu arge jedheen abbo. Akkatti faallaa itti haasime ilaala. والله ما كان من بلد أبغض إلي من بلدك يا محمد. والله irra jibbamaan biyyaa, irra jibbamaan gandaa, irra jibbamaan bilaadaa, jibbamaan gartee ganda ati keessa jiraattu kana jedheni bar. Laakiin garuu hadha ahabbul bilaadi ilayya jedhe. Irra jaalatamaan gartee bakka marra jedhe. Waan silaa bakka jiru mama gizee saditti gartee bakka jiru mararraa bakkeen ati gartee jirtu kanatu gartee bakka kiyyatti jaalatamaa, jaalatamtu gara kiyyatti jedheen. Maal jedheen duuba? وإن أخذ خيلك أخذني. Osoo inni gartee gara umraa deemaa jiru qabanii bar, gara umraa deemaa jiru. وأنا أريد العمرة فماذا ترى؟ فبشره رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gaafa gartee sumaamaa kana qabanii jedhan, isa umraa deemaa jiru qabde sahaabaan jecha, rijaallan. Gaafa gartee ani gartee osoo umraa godhuuf deemu na qabanii, amma umraa tana hin godhamu akkam jedhee gaafatee jennaani. فبشره رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي gammachiise jecha. وأمره أن يعتمر، umraa haa godhutti isa ajaje jecha رسول ربي صلوات الله وسلامه عليه. فلما قدم مكة، wayta Makkaan galee jedhe، قال له قائل، saboo tokko akkana jedhen jecha: Hin deebitee gartanii gara islaamummaa seente soboo? Gaafa gartee Umar ibn Khattaab, Khalid bin Walid ummata qariyaa takkaatii dhufee gartanii isaa akkana kalimaa tana jedhee jennaaniin sayfii lafarraa haxaa'ee fide. Rasuulli rabbii gaafa san dallane jecha. Jecha isaanii kana keessatti maalee dachaan islaamummaa qabanne jechaadha. Umar Khalid bin Walid wanni isaan jedhe, inni jedhe, maaliif gartanii aslamnaa yookaan gartee maqaa aslamnaa kana maqaa dhahuu didanii jedhanii kalimaa tana keessatti gisa san fayyadaman jecha. Akkana jennaan، ولكن أسلمت. Maal jedhe duuba? Anin sallame, islaamummaa qabadhee jira jedhe. مع محمد، Muhammadin walii islaamummaa qabadhee jira jedheen. سبحانه وتعالى. Duuba maal jedheen? والله لا يأتيكم، isinitti hin dhuftu, rabbii kiyyatti kakadhee، من اليمامة، yamaamarraa gartanii حبة حنطة، qabadimmaa takkallee isinitti hin dhuftu jedhee warra Makkaa kanaan jecha. Maal malee? حتى يأذن فيها محمد صلوات ربي وسلامه عليه، haga rasuulli rabbii gartanii waan kana keessatti hayyama godhu, tijaaraa kana keessatti malee, wallaahi firii qamadii takkaa gartee isin bira hin geettu jedhen. Haala kanaan gartee sumaamaan gartee islaamummaa, islaamummaa akkasii yaa rabbi nuu kenna, yaa rabbi nuu kenna. Ummata keenya gartee ka islaamummaa keessa hin jirre kanallee, yaa rabbi, islaamummaa tanan, yaa rabbi, himaa ati ofirraa qabdu, waan ati uffattee deemtu kana ofirratti hin beektu jecha. Yaa rabbii kiyya, nama islaamummaa tana keessa jiraatee ofirratti wallaaluu miti, nama gartee qananii islaamummaa beeku, bareeduma islaamummaa beeku, jaalala islaamummaa namaa kennutu beeku, yaa rabbi nu taase. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa rabbi, yaa Allah. Sifaanii miti, yaa rabbi, uffannaa fi gartee fakkeeffannaanii miti. Yaa rabbi, keessa keenya islaamummaa dhugaa, yaa rabbi, nuu kennu. Yaa rabbi nuu kennu, yaa rabbi nuu kennu, yaa rabbi nuu kennu. Yaa rabbi, keessa keenyatti islaamummaa dhugaa, yaa rabbi, nuu kennu. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa rabbi, yaa Allah. Kanaaf obboleeyyan tiyya, islaamummatti nama waamuun duratti waa'ee islaamummaa beekuun barbaachisaa jecha. Yaa obboleettii tiyya, uffannaan hin deemtu islaamummaan jecha, fakkeeffannaadhaan hin deemtu islaamummaan jecha. Obboleessa kiyya, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, ani Muhammadii, ani Faaxeedha, ani akkasii, ani akkaniin hin deemtu jecha. Obboleeyyan tiyya, islaamummaa waanii gartee islaamummaa hubadhaa. Maaliif rabbiin qur'aana keessatti كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر؟ Maaliif rabbi qur'aana kana كنتم خير أمة caalaa? Mee ilaala, warra isin duraati, warra gartee keessa jirtan kanallee, wanni isin ummanni nabiyana Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه caaltuu ummataa taataniif jira. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Wanni isin caaltaa caaltuu ummataa taatanii ummata isin dura irrallee keeritti wal ajajjan, hamturraa wal dhooggitan jedha. Duuba warri islaamummaa keessa hin jirre akka badirra jiru beekaati gara islaamummaa tanatti barumsa qabdaniin, dandeettii qabdaniin, afaan inni beekuun amansiisa. Hedduu ebaluun sun amanee, ebaluun sun biyya faranjii keessaa akkas ta'e, ka kaaraatee dalagu tokko, ka gartee kumaandoo dalagu, akkana jechuun duratti atoo nama si moggaa jiru amansiiftee beeyta? Kitaabuma takka barreessitee lafa kaa'ettee beeyta akka namni irraa gartee bu'aa buufatu? Suni bar gattaa'ee gartee kitaaba laalee hubatee gartee miidiyaa dhugaa dhageeffatee. Ani aalama kanarraa dhugaa isinitti himame, wallaahi, wallaahi, ثم wallaahi, aalama kanarraa jecha, addunyaa rabbi uume tanarraa daa'ii akka Dr. Zaakir hin agarre jecha, ka miliyoonni gartee harka isaatti amane jecha, ka miliyoonni gartee miliyoonni ummata harka isaatti shahaadaa qabate jecha. Rabbiin umrii isaa haa dheeressu jecha. Daa'ii keenya ka Oromoo dhiisi, ka Arabaa dhiisi, ka akka isaa tooftaa ilmii beekun jecha. Bara ati ilaali, barumsa tokko irratti gartee barumsa hedduu barachuun bar waasa hedduu si fayyada. Afaan hedduun gartee nama amansiisuun barumsa. Amma warri siyaasaa gartanii ka waan gartee falmii biyya isaatiif gartee kitaaba sooftaa ka seeraa ka maalii maalii jedhanii waan adda addaa kana sirriitti hubatanii kan hojiin isaanii kanuma. Atoo islaamummaa tana gartanii amma Dr. Zaakir jecha kitaabuma gartanii abbaan fedhe kaa'e jecha jallisanii kaanillee, ka hiikkaa tafsiiraa jallisanii kaanillee, muluu isaatu gartee beeka jecha. Maaliif? Ebalutu akka jedhe, kun kitaabni sun ka akkasiiti, kun ka akkanaati, kun ka akkanaati, juuza akkanaa irratti eenyuma aaqilli waa akkasitti himme. Wallaahi keenna mee keennuma himaati keennuma kama jala deemnu kana akkanaa irratti aayata akka eenyutu akkasitti hima obboleessa keenya hin jiru. Rabbiin umrii isaa haa dheeressu. Amansiise nama jechaa nama islaamummaatitti waame nutis gahee keenya bahuu qabdanii jajjabaadha ijoolleen gartee islaamummaa dachaatan ijoolleen shamarran jechaadha. Ta dhiiraallee islaamummaan gartanii bareeda nama keenya laalinaa jecha. Nama keenya akka namni keenya godhatu namni islaamummaa qabu akka gartanii shamarran gartee islaamaa ta islaamummaa keessatti dhalatte hin laalinaa isin. Waan gartee shari'aan jedhu jala deema. Ijoolleen dhiiraallee akkunuma waan islaamummaan jettu jala deema. Waan ijoolleen teenya ta dhiiraa dalagdu hin laalinaa. Hujiin keenya gartee hujiin islaamummaatiin ala waan ta'eef islaamummaan akka nu dalaydu kana nu ajajaan jirtu waan ta'eef akkasi hin laalinaatii gartee islaamummaa gadi bu'aa hubadhaati. Gizee keessan amma gartee yeroo islaamummaa seentanii jettan kana irra guddaa gartanii xiqqeenna yoo gad xiqqaatta waggaa muraasa isin islaamummaa kana seenuuf jecha eega seentanii booda gartanii hubadhaa islaamummaa tana gadi qabaati. Keenna ka keessatti dhalatee waggaa 40 50 keessa jiraatee osoo waan takka gaafattee beekuu hin danda'u. Laakiin ati ammoo barattee isaan caaluu qabda jecha. Barattee isaan caala gartanii barsiisuu qabda jecha. Kanaaf gartee islaamummaan amaanaa isinitti haa taatu. Diin keessan jabeeffadhaa. Salaata rabbii jabeeffadhaa. Waan rabbiin gartanii waa takka isinirra najamu jecha. Salaatallee, zakaallee, soomallee uuma isin gartee dalaga. Wallaahi sumuna takka. Rabbiin waa isin akka jedhu. Maaliif? Wanni isin dalaydan Rabbiin boru isin ol kaa'uuf jecha. Fayujaaziikum uqsimu billaahi al-aziim Rabbiin sumunuma takka ati ile faman sha'a falyakfur waman sha'a faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur abbaan feeti mirga isinii kabine Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wallaahi mirga guutuu isinii kenne jecha. Mirga guutuu abbaan feetan natti amana abbaan feetan natti kafaraa jedha. Kanaaf gartanii laa ikraaha fi diini islaamummaa keessa giddeetaan hin jiru dirqiin hin jiru jecha obboleeyyan ta'e. Isinii galaame. Kanaaf gartee yoo gartee keeyrii dalaydanillee yoo hamtuu dalaydanillee wallaahi rabbiin gartee laa yudayyi'u a'maalakum dalagaa isin dalaydaniin gartee galata isinii deebisa malee wallaahi dalagaa waan isin dalayneen alatti takka sumunuma takka irra isin kaa'u jecha rabbi sumunuma takka irra isin kaa'u. Kanaaf jajjabaadhaati islaamummaa teessan jabeeffadhaati nama isin moggaa islaamummatti deebi'e jajjabeessaati fuutanii laakkosuma isaanii gartee shamara yoo taate durriyyeetti kennuudhaan nama islaamummaa hin beekne amma islaamummaa qabatte ila kunoo akkana taate ebaluun sun haa fuudhu bakka fuudhuma kalaas wanni nu wanni gartee dubartii intalli takka islaamummaa eega qabatte wanni nu beeknu jechuun gurguruma kalaas ta'uu hin qabu akka ofii badanitti balleessu. Dhiirri tokko eega gartanii islaamummaa qabate itti fuudhu intala bakka kaayoon biraa kanuma jecha baradhuu diin baradhuu jechuun namni isaan jedhu hin jiru jecha intalaanillee baradhuu namni gartee amma islaamummaa seenti waa'ee islaamummaa kana hubadhu waa'ee salaataa soomaa kana baradhu namni isin jedhu hin jiru Group lakkoofsa fuudhanii namaa dabarsuu ebaluu sanillee jedha sheeka sanittillee kennanii asiin bakka isiin jirtu maratti akkas haarawa dhufte jecha haala kanaan gartee islaamummaa isiitti balleessanii gartee kararraa maysan jecha waan akkasiiti. Amala akkasii hin qabaatinaati islaamummatti gartanii eega namni islaamumma seene gadi bu'aati nama barsiisaa isinin jedhaati naa jajjabaadhaa jiraadhaa horaa bulaa isinin jedhaati insha Allah rabbiin isin bira haa jiraatu hunda keessanuu isin haa milkeessu milkii addunyaa akiraa milkii booddee isii gartee hongoon hin jira rabbi isin haa milkeessu jajjabaadhaa isinin jedhaa wa sallallahu wasallim ala nabiyina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.